ሁሌ እንደዚህ ነው የሚያስቸግረው። መንሱር፣ በቃ መንሱር ዱባይ ሲመጣ እኔ አገባለሁ። እኔ ነኝ አንደኛ። Nan fuudha, okay። አንደኛ ሚዜ እኔ ነኝ። እንዲያውም አንደኛ ሚዜ። አንደኛ ሚዜ እኔ ነኝ። ማሻአላህ፣ እኔም ሁለተኛ ሚዜ ነኝ። በቃ ይኸው እሆንለታለሁ ሚዜ። በቃ ቃል ገብታችኋል። ሶይ አንቺም የሴት ሚዜ ነሽ። ኪያር ሲያገባ እኔ እደግስለታለሁ። No፣ የሴት ሚዜ። አይ። ተይ እንጂ። ደጋሽ። ደጋሽ፣ ቀዳሽ፣ ተካሽ፣ አራሽ ምናምን ነሽ። ይኸውልህ መንሱር፣ ሰው ባለበት ነው ቃል የገባችሁት። አከደራ ዋዳ ዋዳ መንሱር። ዋዳ ዋዳ። በቃ እሷ እደግሳለሁ ብላለች። እኔ ደግሞ ሚዜ እሆናለሁ። አንተ ብቻ አግባ። Kophaa jiraachuun waan gaarii miti በእናትህ gubanne በተለይ sa'aatii kana laa amma dura halkanii ganama kana rakkina yeroo kana nama kophaa taa'utu beeka. Ana qofatu beeka, ana qofatu beeka, anaa kee. Wallaahi dhugumaan Mansuure. Naasir Jiruun duniyaa kun gabaabduu dhalaal Mansuuroo. Jiruu duniyaa gabaabduu kana yoom duuta, boru duuta, iftaan duuta hin beekne kana maaltu kophaa kee gangalchaa si bursaa bibbi jaartii ta'e gangalchaa buluudha malee min assaqaayyen. Wallahi haqqi, wallahi haqqi. በቃ that's life, my brother. Dhugaa. እና maal murteessitarraa kiyyaarillee. Hin fuuna. Hin fuuna. Eekaa anaas naa barbaadaa Dubaayiidha. እና Dubaay kottuudhaan buskuutii kan gaafa asii achi deemtu waan achi as dhufaa jirtu fakkaatutu jira ishii kunnas kottu. Anatu mana xalabaati. Maaliifi? Ijoollee mana xalabaa fuudhaan laali kan kiyaarfaati guyyaa takka ijaan hin argin kan kiyaarin fa'a waliin fotoon ka'in akka Itoophiyaa dhufte mana Arabaa ka galte mana Arabaa irraa gaafannee waraqaa isii irraa fuunee natu sii fuudha maratee. Garuu xariqa kiyaariitiin dhufnaan maafi. Itoophiyaa keessaa immoo dhagee Naasir. Wayye. Itoophiyaa keessaa immoo kan makiinaa yaabbatin fardaan Finfinnee dhuftee Finfinnee irraa xiyyaara yaabbattee kan Dubaayii dhufte kan argannaan maaloo arruma naa ergi. Kan konkolaataa korraan sha'uuti yaa sha'uu korii makiinaa osoo nani dhaabbadhu mucaan seente gabbiinaa jedhe. አንተ ተጨመረ የለ። Dubaay. Sa'aatii meeqa simbiraa? Amma Wallahi, asri. Magriibi dhiyaataa jira. La asri mamallee nama na sa'a 5 amma nu bira sa'a 5 jedhu. Allahu akbar. Hojii rabbii koo nama dinquudha. Asii amma sa'aatii tokkoof walakkaadha waan si dhibu ganama. Banna transit godhi kaa gara Dubaay mee waliin fata jenna si geessina laalle. Desertii fa si geessine Hagam motora turta motora Ameerikaa waliin. Mansuur? Torban nufuun gala insha Allah. Roobiif taanii. Okay. Dubaay goraa balaa. አይ ኢትዮጵያ ደርሼ እመጣለሁ ዱባይ በጣም important ነገር ስላለ። Ameerikaa akkamitti argite reebi Ameerikaa yeroo jalqabaatiif deemte moo kana durallee deemteerta? Lakki, Awurooppaan dhaqee takka Ameerikaan dhufne yeroo jalqabaatiif hin dhufe biyya dhufan miti Naasir kiyya, especially ijoolleen umrii waggaa 40 olii tasa Ameerikaa yaaduu hin qabdu. 40 na waamanii nyaata mana Oromoo na geessanii, oh my goodness. Baay'ee Chicaagoo keessaa manni Oromoo waan jiru hin seene Google godhee mana Habashaan arge yeroo baay'ee garuu nyaata mana Oromoo na geessanii achitti na affeeranii maal jedhanii baay'ee bakka hojii gaggaarii hojjetu garuu umriin 40 oloo ta'e maal ta'a beektaa? Birrii baay'ee kaffaltee dhuftaa, tola dhufuu hin dandeessu. As dhuftee gana amma dookumentiin kee maal keessa sirraa'utti waggaa tokko lama fudhataa waan akkanaa akkanaa jira. Kanaan ala garuu namni hojjetee especially amma waan si dhibu driveriin hojii warri gurguddaa hojjetan argata. Amma gurbaan kaleessaa almost weekly 3000 doolaariin hojjedhaa naan jedhe torbanitti jechuudha. Then he make good money. Konkolaataa haaraa oofaa, shittoo gaggaarii dibataa, haadha warraa qabaa, ijoollee qabaa. He life good life. በቃ ደስ ይላል። እና ግን maalillee yoo ta'e wantumti akka biyyaan jiru garuu Dubaay immoo maaliif gaariidha? Finfinneetti dhiyoodha. Haatee luma sana deemta maatiin rakkina ta'e maal ta'e gaafa jedhamu ani Dubaay dhuman filadha Ameerikaa irraa dhugaa. Yaa, baay'ee namni baay'een ni hima beektaa? Ameerikaatti taaksii kaffaltaa, maal kaffaltaa, jinnii kaffaltaa, minaamin rakkoon namni Ameerikaa jiru kama dhugaa explain gaaf si godhu. Bakka Ameerikaan egaa akkasii natti haafetti. Baay'ee. No, Dubaay wayya. At least Dubaayin hojii qabaachuuf turte malee. Dubaayin bara 3000 kiisuma kee kaayatta. Wanni ati mootummaa kennitu hin jiru, kiraa manaatii kee malee. Kiraayii manaatii fi Bas. wannaa kanatu elektirikii, amma fakkeenyaatti karaa telekoomii, elektirikii, bishaan, petrol waa tokko beekee, an petroolli kun biyya kana keessaa ba'ami, osoo mootummaan fakkeenya gatii isaa discountii nu godhe baay'ee bareedaadha. Ammoo gatii isaa dhaqeettee yookiin 250, 150, 100n petroola guutu maal amma isaa? Osoo mootummaan birrii 50 sii godhe, birrii 50n bunaa fi misaa kan kee keessaa bitattee birrii 150 kiisii kaattee. Dhimma ulfaata jireenya garuu. Dhugaa dubbatuuf asitti illee ijja zuuriidhaan ulfaataatuma deemaa jira jireenya. Bakki jireenyi salphaan jiru. Yoo ati hin jabaanne. Ana ijoollee tun hin dhageenye baree, wallaahi nu caalii nu warra ala dalagurra bar ijoolleen Dubaay jirtan. Chiikonni Eessa mana jirta madaamii qoy? Mansuur, Chicago jirta moo ati? Addee safarru. Ijoollee mana madaamii. Burj Khalifa. Burj Khalifa. Taa'u taa'u baakki ante ደግሞ አይደለም አታስቶፕ እባክህ እኮ ነው። ይሄ ቺካጎ። ቺካጎ እስቲ ረጅሙ ፎቅ ላይ አድርገው ማሻአላ አንተ ዱባይ መፈካት እዩ። ቺካጎ ባይዘ እንዴ ስማ፣ የፎቅ ጫካ ነው የምታየው እዚህ። እስቲ ከስተኝ እስቲ። ዱባይን አላየህማ። ዱባይን እንኳን በፎቅ ከአሜሪካ achuma Chicago nama dhufee as turetu jira na bira dheengadde. Nama sadi na bira turan guyyaa 4f. አይ ዱባይንማ አሉ። Garuu jedhan akkatti bakka maratti achis downtown, achillee downtown, asillee downtown kun hin jiru akka Dubaayitti. እንዴ መሲ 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 መናትሽ አስጠበቅኩሽ። በጣም ይቅርታ የኔ ቆንጆ። Mansuur, Chicago jirta miti amma? ቺካጎን jira. Gana. Ah? Mansuur jaartiin arganne biyya. ቺካጎን jira. Achimaa waan mokorrere. Jaartii maal argataa kuni? Masiitiyyuu. Mircaa. Mansuur. Akkam fuunee anatu si fuusisaa naan jette. Waan rakkadhatti rakkatee inni. Ara rabbii yani Mansuur fuudhi bakka ara bakka akka. Zamaanuu Mansuur biyya warra masiitii Achi fuudhaa nasi kun barallee baay'ee nama gama. Ante bara achumatti bara adaabba bara gazuun gabbar nama rakkisu bara. Ada abbaa gabbari nama rakkisu. Wallaahi. Akka asaasaatiif moo? Ha? Akka asaasaatiif adaabbaa wayya. Wayii akkam akkam. Jirtaa. Jirta akkamii maaloo wayyoo. Fayyaadha akkamii? Naasir osaatiteetti. Dhugaa si yaade, dhugaa rabbii nan dhufa bakka amma bakka. Akkam sooyyee koo? Akkam? Kunoo ijoollee warri kunis warri manaas fayyaadha. Kanneen illee waliin Isaan ta'u dhugaa. Eeyyee, obbo Mansuur akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Fayyaa maal isin naan jette? Mansuur jechuun. Maal isin naan jette? Mansuur. Gaafa jechuun. Naasir እኮ hangafa kooti. Yaa Mansuur, baay'ee kiilolee gaafa dhuftu jechuun Mansuur guyyaa 2 ukkaamsaa akkanumatti maqaa kiyyaana. Guyyaa tokko kiyaari, guyyaa tokko ana ukkaamsaa jedhama. Nyaata baay'ee bareedaa. Kiilolee restaurantii Caaltuu special jira. Yaa. Shaggar special jira. Waa. Wallaahi beekaa. Mana Oromoo. Daguma isin deebitee dhufu. Hin beektu moo Mansuur hagammaa kiilolee maa jechuudha? Maalidhe? Nan dhagaa malee. Mana Oromooti. Dubaayin deebiin. Dubaay dhufee Dubaay hin dhufne dasi. Dubaay hin dhufne kaara Hin kosa. dhufne Dubaay. Bakka kiilolee restaurantii laal kana fakkaataa mana argitu bareedaa kana mana Oromooti. Indee akkam jirtu kabajamoo? Hayyuu. Hawwi. Maaloo kattaraawwi. Akkam nagumaami. Akkam hawwishaa jirta? Nagaa nagaa, akkam naguma Mansuur, assalaamu alaikum. Afaan Iluu Abbaa Boraatiin dubbisa. Waalaikum salaam hawwi naguma. Lakka edda Mansuur. Kunnun silumaan Afaan biyya keessaniitiin wal dubbisaa. Edda warri ilullee famousii baay'ee qabaata. Enna. Ee xabboo sooyyee. Okay. Lakka akkas. Mansuuriin Hawwii Aleeksi Taayyee famousota gaggaarii qabanii barreeffama. Odaa doogii. Soddaa soddaa soddaadha kabaji Nasri. Soddaan hin kabajama. Mansuuriin hin jaaladha wallahi, soddaan sodaadha jedha, warra Arsii soddaa kabajaa. Masi yoo gurbaan kun waa balleessuu barbaade, yoo ni nan tabbata jedhe, jalaa furanna mucaa keenya bari kana. Kanaan inni ofiisaa isaanis. Akkas. Namni kaa. Daginnatu baay'ee nama akka saarsanii beekta, warri Iluu gabbara durallee waan baay'ee narraa fudhallee kisaaraan qabu. Baguma Arsiitti Arsii. Baay'ee. Qoy qoy. Nu nama gaarii barbaadna Mansuur! malee Oromoon nama adda gaarii. warra feemasii qaba. Egaa wallahi. Ati dura hawwiif iluun ni jenne hawwiif No, Mansuuriin no, ilu ta'u. an Mansuurin Wallaggaa natti fakkaataa ture. By the way. So, Ilu abbaa booraatiin. inni edaa Oromoon bakkuma dhabee hin qabu feemasii bakka mara feemas bichaa. Indoom Amma warri ilu warri ilu girrigirriin godhu. girrigirriin godha. Aleessi tokkotu xawu jedhee bakkuma hunda dhaqa malee. ሰላማዊ ናቸው warri ilu. ሰላማዊ Aleessi xiqqoo ሁለገብ ነው እሱ። Amaarallee jaarsummaa dubbatu barbaade. Mansuur hawwiin ሰላማዊ ነው። aktiivistoota nagaa. መንሱር ሰላማዊ ነው። በቃ ዋመራ Mansuur Egzaabeer warri ilu Mansuur. Bakka as kottu. Oromoo sadarkaa Hawwiillee tokkotti shafeeraatti jiru mucaan biyya keetii. Mansuur Giifti akkamati nagaadha miti rakkinnoo jiraate natti himi. Nagumaami inshallah. Masisha. Rakkinni jiraate. Akkuma ahaan jiran itti dha. Feemasii Wallaggaa eenyu? Mootii nama qoy qoy feemasii Wallaggaa barbaanna qoy. Naaf yaadiin naa waama. Naaf yaadi gatu qaba. Sittee tapha. Gammada. Gammee noo. Naafiyaa. Dhufeera kaa dhufee hin beekne Dubaayin. Okay. Inni Harawaa fi Mansuuri. Masii takkitti dhufee. Bakka masiina dhuftu karaa koo. Yeroo lama dhufe aboo. Maaltu si ga'e? From there. Mootii. Wayyiyyee wayyiyyee. Mangistii koo. Akkam jirtu? Jara wala leeqaman baritti ni minaa fiqirii zarazaree fixa birrii diri. Ati kun as qayyase garuu. Yes, Jira. bunni dhufe guys. Mootii Habiibii koo. Mootii Jifaara. Bunnaaf bunaaf nagaa. Galgalaati.